Har'a malee callisuun burqaa. Eh? Eh? Maanaati anchi? Maanaati anchi? Geetaa ilaa ilaa hattuu foon ilaa kokkeen qabe foonaan argitanii Oromoo argite taa'ee kan kanumaan jedhe. Wayya Jawaar Mohaammed. ኢየሱስ ፍየሌን የሰረቀ ራሷ ቤት ይላል አለ ሰውዬው። Akkas jedhe Oromoon koo. ማናት ያንቺ? Qabamti naan jedhan. Yaa nama dhugaa namaa agate, yaa nama dhugaa namaa agate, akkasii bar boqonnaan qaban bar. Namni dhugaa namaa nyaate boqonnaan qabu bar. Dhugaa seetanii? Yaate bar innaati foonaa dhaga Iyyasuus. Iyyasuus. Argitanii? Yaa Rabbii kiyyaa. Yaa Rabbi. Oromoon kun dhugaa dubbachuudhaaf anuma jala dalagaa jirami. La hawla wala quwwata illa billah. Ayyaa nama dhugaa namaa nyaate. Ayyaa nama dhugaa namaa nyaate. Ayya laallatu shakkee ayya laallatu. Akkas na gootee yoo toon si jaallateetu. Ayya laallatu shakkee ayya laallatu. Jaallatte. Akkas na gootee yoo toon si jaallateetu. Ifa jaalala koo wallaaltee malee. Abbaa horii taanaan kan na jijjiirte. Jaalalaan siif qabu otoo ilaaltu. Ayya laalaatumaan keena. Mucaan immoo adageenyaadha. Qabsoo kanaaf akka laphee ishee banaa akka ta'e bareetu callisuu burqaa jedhee dhufe qabsoo Oromooti. Ilaalaa Oromoo wanta narratti dalagame qofa ilaala. Argaa Obboleessa kiyya akkasuma lafa argaa kaa'e. argaa. Ajaa'iba wallahi. Ara akkasumatti. Maanaa otoo dhugaa qabaateen naati. Nama dhugaa namaa nyaateetu na. አርጊታ የምትል አንተ ራሱ ልዩ ጥቅም ሳትፈልግ አትቀርም። ያንተ የሚጣራል። ቆይ ማኪ ያሲኖኒስ መንገዱን ሲንበርባዱ ሄዳለሁ ሲል መንገዱን ጨርቅ ያልግል እኒስ ልዩ ጥቅም ይቀባ Isaanii miti waraan kana hoolsi Oromoon biyya. Wallahi na kofalchiisan. Uummanni kun dhugaa uummanni kun. Ana hin jiru. Gowwaa kee barkitan. Ani dhibee ofii koo baadhee waggaa meeqa dhibee ofii koo baadhee taa'ee hin dubbadhu jedhe. Waan baay'een argama isin. Waan baay'een argama. Yaa jara keenya. Yaa jara keenya ajaa'iba guddaa. Waan baay'een argani. Isa dhuftanii na cinqitaniif kunoo deebii isiniif haa ta'u. Ani waan baay'een arga. Qoy uummanni na nama nu dhiisee obsee. Dhugaa dubbachuudhaaf ani Oromoo hin sobulaan ni beekan isaanus isa sobu. Ara Garuu ara kuni hojii. Ara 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 akkas jedhanii uummata gowwoomsanii. Kuni oduu diinaati laal. Kuni Ara. oduu diinaati. Dhugaa Ganaa waa meeqaa agartaa? Goshaa. Kuni nafxanyaa akkasiin jeessuun kijiba. Ara ara. Ergama Uummanni qaba. qofa ganaatti. Ara Firaayi ergama qaba. Baay'ee ani gowwaan ture dhugaadha. Garuu gowwaanis gaafa itti naqqa'u qabashi. Anaaf guyyaan sun har'a ta'eera. Waaqayyo ija koo baneera. Ammaa booda karaa itti na gowwoomsiti. Innaati bar innaati bar የቡርቃ ዝምታይና ማልና maalidha? Wallaahi laazim nama barsiisaa jirta wallaahi. Maal taate giiftii ko? Maa cabarbaata? Isin jettuu haala. Oromoo arginaa godhe. Baay'isawii waan tokko ni Raachuu akkas goote raachuu gantu raachuu naatiin naan jettu miti. Dhugaadha jaayisaa. Baga ta'e baga sai. Ay, Waaqayyo garuu kokkee qabee ayyaa dhugaa ayyaa nama dhugaa qabu. Ayyaa Ani nama bar dhugaa Oromoo wallaahi wabillahi amma faa hiriiraan isinitti ba'uu barbaada. Guys, Hannawwan meeqa waliin fuusisaa ooltan isin. Ndee tokkoon yoo naasee fuutanii deemtan ara sirrii miti kuni. Ara inni kun akkas miti dhiisi dhiisi nuti danqaaneerra dhiisi. Itti barinnaa itti maqaa waamnan maa naata qashti hinanne sila maa naata. Astaghfirullah lazim Rabbi wallahi ani Rabbi si haa jiru. Qabee koonaa dhugaa koo, dhugaa koo, dhugaan koo, dhugaa koo. Obboleessa kiyya maali naatii qabamtee naan jaas. Waaqayyo argee argee. Aslii koo kootu seeni. Kootu. Aslii kootu hin jeen. Dooktara. Abbaa koo. Ara naawami, naawami, isa naawami, gudii isaa suma kana achi giiftii kee dhiisii, wanta ta'aa jiru hin dhageenye, kootu. Akkana siin jedha. Kootu mucaa koo. Thank you. Waggaa meeqa baqaa keessa guddisee. Aboo callisuu burqaa jechuun na dhaggeeffadhu, obboleessa kiyya. Sabaayii nyaadha. Na Maakii afaan dhaggeeffadhu. kee qabi. Maakii foon haadha afaan kee qabi. Nan abbasaa Wallaahi kanan mucaa qabsaawaa cimaa laal. Isiniin dhaggeeffadha, isinitti hima. Laal. Akkasitti wal dandaqa. Akkasitti wal dandaqa. Gosh, qaxxali giiftii. Wallaahi dhaggeeffadha. Nama sammuu xiqqaa. Haa haasa. Dhagaa, dhagaa. Dhugaa. Kunoo dhagaa, qoy qoy, wajjin dhageenya ka. Wajjin dhageenya, giiftii koo dandaqa. Waan narraa dhabdee sarraa argatte, dhugaa qabda baay'isee. Baay'ee dhugaa Ara qabda. haasa. Dhugaa qabda baay'isee. Tokko yeroo tokko tokko sitti farada. Wa ani qabsoo keessa min jiru. Qabsaa'etti atutti himime. Dhugaa qabda bargite. Itti himi uummatatti. Dhaggeeffadha. Dhugaa dubbachuu. Aran dhageenya. Aran dhageenya. Aran dhageenya. Ikkoo aran dhageenya. Bika gartaniitti jechuu jajjabeessaa, dhugaa follow godhaadha. Kunoo. Maal nama Cirraash cimaadha. Nama dandeettii qabu, sanumaafuu jaala kiyya, jaala qabsooti, saayiba kiyya, bika gartanii jajjabeessaani, okay, uummata kiyya. Kunoo. Dhaammatte. Ati maal taate fayyaa? Laa ilaaha. Jaalalli dhaammate. Jaalalli dhaammate kunoo. Irraa waadhaa. Aa wallahi. Maal taa jiraachuu, wallahi na kofalchiisaa jirtan dee. Jaalalli dhaammate. Oromoo owwaadhu jalaa. Owwaadhu jalaa, Oromoo. Astaghfirullah. Wallahi wabillahi. Mucaa saayu. Wallahi obboleessa kiyya. Oromoon wallahi Oromoo akka owwaadhu nama jalaa. waliin qabsoo kanaa sun na godhu jirtan dee'aarra taragaaggaadha. Hayi maal taata? Owwaadhu jalaa. Jaalalatu dhaammate. Bakka argattanitti jajjabeessaa. Kan keengaa'u qashti. Nuti immoo qasqas jechaa mottaa manaa dhufna kaa. Wayyuu. Okay, ka'e adabami. Maalidha? Callisuu burqaa jee wallis. Ka'e. Eh? Ka'e wallisiif. Maal jedhee wallisu? Callisuu burqaa jechaa wallisa. Ka'isa maqaa isa. Eh? Hmm? Arana weellisaa fi yeroon kan isaati. Isatu baala gizeedha. Keenya darbeeroon. Innis immoo gaafa immoo የተሻለ dhufeen taqayyaranis. Amma yeroo isaa isaaf weellisu namni. Amma yeroo isaa darbutti immoo isaaf weellisu namni. Wayyuu. Achiin booda immoo isa faana dhaabbanneetu nama sadaffaa sanaaf immoo weellisna. Wayyuu. Laa ilaaha, yaa obboleessa kiyya, maqaa na balleessu jirta. Wallaahi maqaa na balleessin, ayi maal kiyya jaan. Haadhoo koo, callisuu burqaa koo, rabbiitu darajaa kana sii kenne, siif weellisa. Allah. Rabbiitu darajaa kana sii kenne, haadhoo koo. Aaw. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Callisuu burqaaf ela dhabaatu mala, ela gadaatu mala, ela gadaatu mala. Callisuu burqaaf ela gadaatu mala. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Rabbiitu alamii kana ji'a tokko immoo akkas qabda, sirriitti itti tattaqami, gooftaa ko. Yoo baay'ate jala. Wallaahi Gizeen maqaa na kun balleessaa jirta. Qoy, siifan jaja shi, siifan jaja, callisuu burqaa. Callisuu burqaa koo. Baala gizee koo. Situ baala gizeedha, maadhoo koo. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Itti tattaqqabe. Wallahi ajaa'iba qabdan. Hedduun ajaa'ibdanii jirtan. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Ara nutiyyuu rabbiitu darajaa nama namaa kenna. Never give up. Follow godhin walitti barsiisa. Nama jabaadha. Eenyu faan? Callisuu burqaa. Ahaa, yeroo inni immoo yeroo taraansaa sirbu wajjin akka sirbinuuf ammasitti wajjin safana talamaan manna. Sirba talamaan manna walitti nu barsiisi. Wallaahi hojii keenya Ay, ay. maqaa kan balleessin hayi. Ay, sirii jettee waaqi ko wal nu barsiisi. Amma walumaan sirba shaakalla walumaan. የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል፣ አመስግኛለሁ። ማለት ሲገታ ምን አደርጋለሁ እችለዋለሁ ሲከሰል ሲደሰት። Callisuun maaluma jaallatee wallaahi. የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል። Wallaahi rabbiin isin keessa. Inni qaxxaa immoo eenyudha maqaan isaas? Gimmitii isaa nutti gimmitiidhaan nutti eenyudha maqaan isaa inni sadaffaa? Kan isaa sammuu tagalaagala maqaan isaa gashee. Eenyudha maqaan? Warra kooma ana waan isin jee warra koomantii si barreessee gizeen bikka deemu warra jala deemee qabsoo kiyya ilaalu jiru isaan magaafa dura isaan maa siimee ammallee. Ay, gimmitiidhaan inni sadaffaa qaxxaay darajaan kun rabbi darajaa kana eenyuuf kenna qaxxaay? Namni maali? Si barreessanii gaafa dhisan way ajaa'ibaa. Malkaamuu Tabajjeenis jira, inni si namuu itti aminaan. Bakka sirba masaa weellisa. የሰርግሽ ሶለኔ ሶለኔ gaafa cidha keetti maanne gadna nanaanne nane nanaanne solane solane gaafa cidha keetti nagaane nane na ati solanedha ishee maaki. Ayyee. Ayyee, homaatti hin fakkaata jiru. Jaaluu, kottu gudii kee dhaga'e giiftii kee. Kottu gudii dhageessarra. Jiga fiijii qabne maaki. Ani daa ani eddan ari'amee tureera daa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Yaa obboleessa kiyya, rabbi si araara. Akkas jettee na shawwadde waggaa meeqa rabbi naan jette ani dhugaa seen. Ni dhugaa seen. Ani ari'amee bar jaalu koo what happened jettaa waan baay'ee happened. Ani ari'ame. Solani solani. Mee ayyee, thank you. Qoy mee asli ilaallaa yoo dhufe. Ilaali mee. Dhufuu qabas. Dhufuu qaba. Beekachuu qaba. Jaalluu bareedduu, akkam nagiyaa, fayyaadha? Ni jiraa? Hin jiru, bilbiliif. Hattuun haggan yeroo rifattu argee hin beeku jedhe intina isaan dhugaa qabda bara hinnaati baraan maqaa isaa yeroo waamu jette. Raachuu ta'etti waan hin calluma jedhee taa'ee naafu natti fakkaata. Miskiina rabbi. Ani hoolaa hoolaadha. Hoolaa. Anumaan beeku. Dubbiin qaata dhumte. Dubbiin qaata dhumte. Anumaan beeku. Foonaan miskiina rabbi. Ati amma namni. Anis qoy isaa miti sila. Kijiba guddaa eegalte dhuga. Safuu naan jetta. Dhaggeeffadhu, kijiba guddaa kana eessaa fidde ati sila? Ara kijiba uummata kana faana walumaan gudee argine bar. Jettee bar, maa akkas naa tashi maa ani sirree bu bar. Maa Aa akkas wallaahi numa kijibde. Maa akkas naa ta'a. Foon haadha koo akkas taate bar. Sanii miti. Way ajaa'ibaa. Haadhaan yeroo maqaan isaa waamamu. Itti akkuma Aa wallahi nama kijibde wallahi. Leenci akkuma No. An bari eessaa isa barreessan jeeteer, maqaa akkamitti inni bikata waan kana irratti jechuun waan akkamitti barreeffame jeetere, ajaa'iba ta'e natti na ajaa'ibe barsaniif. Adee akkasi. Ati bar waanuma leenci beela'ee tokko si nyaachuuf dhufe fakkaatti yeroo maqaa isaa waamu. Wallaahi baatu. Ima kijibde, aan nama kijibuun jaalladhu, wallaahi hin kijibi. Laa ilaaha illallah, akka kijibuun. Jaalu maakii na ariite jettee gara koo dhufuu feete. Maraacii maaliin qabaa miti jaalu ko. Maheejaa biraa maalaan qabaa miti, hawsuma maheejaan godha. Anis immoo nan yaala gaammoo anis. Waan barbaadan akka argamaa argatanitti. Akka maastikaa maxaxxanii maxaxxanii. Yeroo xaamii godhumu nagattan. Jettanii akka shankoora. Aboo isaa immoo ajaa'iba qabdi. Wallaahi ummata maaltu akkana kijiba? Aboo biltsiginnaa maaltu Ani akkana kijiba? Waa'ee dubartootaa sirriitti hin beeka. Dubartoonni si jammar akkas. Akka shankoora maxxaxanii maxxaxanii gaaf Amma mucaan hin jiru, bika mucaan hin jirretti mucaa cicciruun kun bareedaa natti hin fakkaatu. Aha, si dab maqaasaa yeroo 10 sitti waamne, si dabba, dhiifama giiftii ko. Si jalaa wannoo goone miti. Nasa nasa. Gammee koo dhiisii, raachuun kee macaachaa taate, gammee ko. Foon haadha ko garmaamu tola. Ati amma waan namni siin jeen deemta, laa hawla wala. Akkana yoo taate bakka rakkoo. Ani anatu balleesse, dura Faransaay deemeen Mansuur koo faana shittoo koo nasannasuun qaba ture si jammar. Balleessaan guddaa kan koo. Faransaay dhiiseen Bishooftuu si Awwa faana jara naan akaayii si faana akaayillee. Mucaan sirrii hin jiru. Ara dhiisi, ani Bishooftuutti si faana akaayillee Homaa nyaatan maal? jaalalaan. Akaayillee nyaatan jaalalaa waan gaarii. Akaayillee nyaatan. Akaayillee nyaatanii oolan, jaalalli jiraannaan gahaadhaan jedhani gowwaan hoolaan. Maaloo haadhoo koo ifin arrabsin. Waatu waatu jedhama. Gammee qosuma burqaa zimmitaa moo maal jedhamu sana, isa galgala galgala wajjin ta'anii siyaasa tanattanan sana bara. Isuma bar foonaadha, gosa isa kitaaba isaanii dubbisa ta'anii live irratti kitaaba isaanii dubbisa. Isuma gammee ko. Beekuu qaba gammeen, obboleessa koo hangafaati. Wanta deemaa jiru beekuu qaba. Isuma gammee ko. Sagaleen isaan bareedaa na jedhe. Wayinee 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 gowwaa koo, raachuu koo gowwaa. Wallaahi wabilla live kana dhiiseen bu'a. Haa mucaa suma. Raachuu koo, sagaleen isaan bareedaa na jette guyyaa tokko. Ani qalbii isaa Oromoo. Namni akkanatti jiru maal? Milikkita barnatti agarsiistetti isheen. Anumatu naqa'uu dadhabe. Dhugumayyuu ani hoolaadha, foonaadha. Milikkita argisiiste. Solani, solani, gaafa hidhaqee mana turree na goobee na kommataaree. Solani, solani, gaafa hidhaqee. Maaf natti bilbilta? Eenyu as taa'u? Wallaahi wabillaahi ati adabadhu immoo amma. Ay, Asuma uummata fuulduratti natti himi. Amma gaalaal. Amma walitti Uummata gabbaana. fuulduratti natti himi. Hin barbaadu, uummata fuulduratti natti himi. Jira illee. Ara, uummata fuulduratti natti himi. Uummata fuulduratti madhu. Waan himadhu. Waan keessatti asu. Maal ta'a kun otoo waraqee ta'e har'a? ሚስትህ ናት ውዴ። ኧረ ምን ሚስትህ ነች? ኧረ የሰው ሚስት ነች። Naa bilbiltee foon haadha koo naasfaraarraarti. Sin ajjeesa naan jetti foon haadha koo yeroo waan tokko ta'e. Haati koo wayyituu naa duutu Oromoo amma naa bilbiltee sin ajjeesa naan jetti foon haadha koo. Ani uummata koo waan hin sobu hin qabu bakka. Wanta uummata koo irraa adda ta'e hin qabu. Girsi uummata fuulduratti natti. Uummata fuulduratti natti miti waan natti. Maanaas Iyyasuus. Maanaas faraarraati dhugaa dubbachuun si jamar edda duraati edda duraa kaasee dhugaa dubbachuun nama ajjeesiisa. Ani uummata kootti dhugaa dubbadheen du'a. Gammee koo firii maal jette gammee koo? Uummata kootti dhugaa dubbadheen du'a yoon du'es sin ajjeesa itti. Mangistiidha moo? Laa ilaaha illallah. Obboleessa keenya yoom akkana turumbaa dirii taateeti. Qoy mangistiidha namichi. Ati yoom akkana taate stop. Maanaas maanuu as faraarraa ture. Hin dhiisna kaayoo ta'u dubbachuuyyuu dhiisna taanaan hin dhiisna. Wayyoo jaanii maaltu gocha? Sin ajjeesaa naan jette foona akkuman kaaseen abeet jennaan sin ajjeesa sin ajjeesa. Biroo balbala cufteettaa? Obboleessa keenya maal stop. Awara. Asliin dhufee jira isaa aslii galchiname. Sigaa bishaan ara isatu waan baay'ee akkan irraanfadhu na godha bishaan maal lagaa miti. Otoo garaan gubatu bishaan sigaa maalidha? Istii aayilaandii tokko naaf fidi haadhoo iddoo sana. Har'a taarikiif akka taa'utti aayilaandii lama fidna Oromoo ko. Taarikiif haa ta'u kun. Fidi haadhoo ko. Garaa koo gubate. Aayilaandii kan biraa jira bishaan. Fixuun koo nafu. Bittee dhuftaa? Aboo uummata mucaan kijibu jira maal taataniiti isin hundee an nama ilma Oromoo akkana godhu miti hoo. Gara. Namni sagalee xiqqaa duraan dhagahamu yoon iyye malee. Maqaa Oromummaatiin meeqan keenyatu du'e. Du'ee jedha. Asli fidi. Machooftuu kennu. Machaa'een miti. Maqaa malee maqaa naan baasinaan hin machoofne. Hin jiru bara asliin. Hin jiru? Okay, dhiisee ergee. Solanii solanii gaafa cina keetii. Dhuftee isaa mucoon. Game ላይ ነው። Okay, game ላይ ነው። አንድ ሰው ትጨምሪያለሽ። Stuck አድርገው ነው ወይስ አንድ ሰው ጨምሪ።